Faayidaa ajaa'ibaa aannaniif damma walitti makuun fuulatti dibachuun nuuf qabu kan jedhu ilaallarra. Aannaniif damma bakka tokkotti walitti maknee yoo fuulatti dibanne faayidaa akkamiirraa arganna kan jedhu waliin ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabiskiraayib gochuun maatii ta'aatii waan hedduu waa'ee fayyaa kan hin gadhiisu yeroo irratti akkasiin ga'u taasisaa. Faayidaa dammaa fi aannan walitti makanii fuulatti dibachuun qabu keessaa tokko gogaa fuulaa laaffisuu fi jiisuufidha. Laktik asiid yookaan asiidii laktik kan jedhamu gosa alfaa haayirooksii asiidis kan jedhamu kan uumamaan aannan keessatti argamudha. Keessumaa aannan dhangagaa yookaan immoo kan ittitafaa keessatti baay'inaan argama. Yeroo hedduus gogaa jiisuuf gahee guddaa qaba laktik asiidiin. Gogaa namaa uumamaan jiisuu keessaa kanneen beekaman keessaa tokko laktik asiidii aannan keessatti argamudha. Dammi immoo gogaa laaffisuuf keessumaa gogaa ta'e diraay kan ta'e gogaa akkasiif baay'ee filatamaadha. Sababni isaas dammi wantoota gogaa laaffisan yookaan immoolentii fi gogaa namaa kan jiisuu danda'an kan humektaan kan jedhaman uumamaan kan bishaan gogaatti maxxansanii laafina isaa tursiisan kan taasisu qaba. Humektaantii fi immoolantii of keessaa qaba jechuudha dammi. Sababa kanneeniif oomishni dibata adda addaa gogaaf oomishan illee dammaaf aannan itti dabalaniiti oomishu. Kanaaf egaa dammi fi aannan bakka tokkotti walitti makamee gogaatti dibame gogaa jiisuu fi akkasumas laaffisuufis ni gargaara jechuudha. Inni garbiraan boca gogaa fooyyessuu fi gogaa qulqulleessuufidha. Qorannoon hedduun akka agarsiisanitti laktik asiidiin kan aannan keessatti argamu kun gogaa qaama namaa amala akka inni kokottoonfanne gochuu kan faayin laayinii fi pilinkils kan jedhaman kana dhabamsiisuu hir'isuuf ni gargaara. Akkasumas boca gogaa fooyyessa jechuudha. Fuulli wayitii shuntuure kun yoo itti dibne yoo diriire bocni fuula keenya ni sirrata. Gogaan fuula keenya bocni isaa ni sirrata. Innis wanta gogaa qaama keenya jabeessu gogaan keenya akka stroongi ta'u jabaatee immoo kan laafaa ta'u kan godhu. Jabaataadha garuu ni lallaafa. Smuuziidha jechuudha. Kan godhu kan kollaajinii jedhamu oomishuuf ni gargaara. Kanaaf egaa gogaa keenya haala salphaan qulqulleessuufis yoo barbaanne balfi gogaa irraa kan teenye yoo gochuu barbaanne aannaniif damma walitti maknee fuulatti fayyadamuun ni gargaara jechuudha. Kanaaf boca gogaa fooyyessuuf yookaan gogaa shuntuuree diriirsuu fi gogaa qulqulleessuuf ni gargaara. Inni sadaffaan finnisa fayyisuufidha. Finnisa fuularraa balleessuuf. Dammaaf aannan yoo walitti maknee fuulatti dibamne amala finnisa balleessuu qaba. Qorannoon tokko tokko agarsiisanitti dammii fi aannan amala madaa hir'isuu qabu. Akkasumas baakteeriyaa finnisa fidan kanneen akka P. acnee fi akkasumas akka finnisni sun infekshinii godhatu kan taasisu infekshinii staaforas akka achirratti hin guddanne taasisa waan ta'eef amala finnisa balleessuu illee qaba. Gogaa ifa aduudhaan miidhame fooyyessuuf. Gogaan egaa fuulli keenya yoo ifa aduudhaan miidhame ni miidhama. Kanammoo fooyyessuuf kan gargaaran dammaa fi aannan walitti makanii fayyadamudha. Dammi fi aannan furmaata manatti qophaa'ee gogaa aduudhaan gubateef furmaata ta'u. Aannan laktik asiidii of keessaa qaba. Kunis akka gogaa seelonni gogaa keenya kanneen du'an gogaarraa kaan taasisa. Eksfoolaantiidha jechuudha. Seelonni gogaa keenya kan gogaarra du'anii argaman yoo gogaarraa kaan immoo gogaan keenya seelota haaraadhaan bakka buusaa deema. Kanaaf gogaan keenya akka inni fayyu taasisa jechuudha. Dammis jiidhina gogaa keenyaa ni tursiisa waan ta'eef jiidhinni gogaa keenya irra akka turu gargaara. Gogaan aduudhaan gubatee baay'ee akka hin goggogne taasisuuf gargaara jechuudha. Yoo jiidhina kana irratti qabe. Kanaaf egaa dammi akkasumas humektaantii uumamumaan amala jiidhina gogaa keenya irra tursiisuu qaba jechuudha. Kanaaf kun furmaata gaariidha. Akka gogaan keenya hin dulloomne, akka ifa aduudhaan miidhamee hin mul'annee fi akka gogaan keenya lallaafaa ta'ee bareedaa ta'ee mul'atu taasisuuf gargaara. Itti fayyadama isaa yoo ilaalle damma maankiyaa tokkoo fi aannan ho'aasaa yookaan itittuusaa maankiyaa tokko walitti makna. Erga sirriitti walitti bulbullee booda, erga wal nyaachisnee booda qopheeffannee fuula keenya mormaa ol sirriitti saamunaadhaan dhiqannee qoorfanna. Fuulli keenya erga dhiqamee qulqullaa'ee qooree booda wanta walitti makne kana fuulatti dibanna jechuudha. Dibannee daqiiqaa 15 hanga 20 fuula keenya irra tursiifannee booda
fuula keenya irraa dhiqanna. Kanas torbanitti yeroo 2 yeroo 3 yoo goone fuulli keenya faayidaa hedduu irraa argata jechuudha. Garuu akka of eeggannootti kan nuti gochuu qabnu wanta kana osoo fuulatti hin dibiin dura erga bulbullee guyyaa jalqabaa fi gogaa keenya fakkeenyaaf bobaa keenya jalatti deeteetti dibnee gogaan keenya wanta kana ni dheekkama moo hin dheekkamu sensitiiviidha moo miti kan jedhu ilaalu. Nam tokko tokko irratti gogaan isaanii dheekkamee madeessuu danda'a waan ta'eef. Kanaaf jalqaba osoo fuulatti hin dibatiin gogaa keenya qaama addee biraatti xinnoo ishee dibnee ilaalla. Sana booddee yoo bakki sanatti akka madaa'uu hin taane ta'e fuulatti dibanna jechuudha. Akkasumas yoo kanaan dura allerjii aannanii fa'aa qabaanne akkas hin goonu. Bu'aa gaarii irraa argachuuf immoo waan kana torbeetti yeroo 2-3 fayyadamuu qabna. Dabalataanis faayidaa dabalataa yoo irraa argachuu barbaanne aannaniif damma kanatti boqqolloo daakamee yookaan buna daakamee fa'aatti daballee waliin gogaa keenyatti dibannee faayidaa hedduu irraa argachuu dandeenya. Galatoomaa turtii gaarii.